أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaa isin jecha. Dhibdeen si wajjin fira taate, rakkoon si wajjin fira taate, insha Allah waan ifiifis irraa hin duroomin waan taateef lubbuu xiyyaa fi teessaniif illee namatti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Oggaa akkaan rakkatte, dhiphatte, yaaddoon sitti heddummatte, Rabbiin ammoo qabeenya sitti kenne, insha Allah akka itti fayyadamtuuf. Gaafa tokko Abdullah ibn Mubarak radiyallahu anhu namni tokko itti dhufee akka malee dhukkuba, jilba isaa kana gubbaarratti madaatu jira. Bakka humnaa kun dafee nama fayyuu ni beeytanii. Akka malee yeroo dhukkubee fayyuu didu madaan kun, itti dhaqee gaafate. Mee maaltu mala akkana na dhukkubaa jee gaafate. Yeroo kana bakka uummanni dheebote, akka malee dheebote dhaqii bishaan boollaa baasee fi akka isaan irraa fayyadaman godhii jeen. Yeroo inni dhaqee boolla san qotee bishaan baasee uummata obaase, wallahi madaan san fayyite ta'u. Ajiib, subhaanallah. Akkasuma haadha qabeenyaa takkaa ture, akkan qabeenya qabdi. Garuu dhibdiidhaan qabamtee kaleen isii dalagaa dhabdee fail taate. Millionaire yeroo kana yaamtee warra gartee gaa kalee miskiintiitiin takka kalee baastee gurguruudhaaf walii galtee goote. Yeroo kana haati qabeenyaa tun fi yaamte. Maaliif kalee tan teetan anaa gurguruu feetee jennaan, wallahi kalee tiyya gurguruu fedhee sun tahin, rakkina cimaan keessa jiru, rakkoo hamtuu keessa jiraa san keessaa ba'uuf malee kalee tiyya waa gurguruu barbaadeetii miti jetteen. Niiraa kalee silaa isiin itti gurguruu barbaaddes kenniteefi, deem du'aa naa godhii, fayyaa tiyya ammoo Rabbi irraan eeggadhaa jettee, niiraa silaa kalee itti bitamtu san kenniteefi isii qajeelchite, Rabbi isirratti hirkattee du'aa godhatte. Yeroo muraasa booda gisee deemtee marmaraa godhattu, kaleen isii dalagaa eegalte. Ta duraan hojii dhaabde sun akka haarawatti dalaguuf eegalte ta'u. Kun hundinuu qiimaa oggaa rakkoon sitti dhufte, oggaa fayyaadhaan dhufte, sadaqaa kannattee Rabbitti tawassulaatan seente rakkoo san sirraa deemsifti jecha. Kanaaf namatti fayyadamu anaaf isinii Rabbiin haa godhu. Rabbiin dhibbee si fide, rakkoo si fide, insha Allah niyyadhuu sadaqaa kana qalbii niyaatiin jecha. Rabbii waan san sirraa deebisa. Yoo hin qabaanne immoo waan kanattu hanguma humna qabduun sadaqaa kana dhugee siin ja'an qarshii 15 kannitee tii miti. Atuu waan wayyaa Rabbi irraa barbaadu jirtaa miti. Yoo qabeenya Rabbi si kan sirriitti baasii dhugatti nama rakkate rakkoo san baasii atis. San booda Rabbii keetti hirkadhuu, Rabbiin ammoo insha Allah bakka sii buusa. Fayyaa san bakka sii deebisaa jecha. Kanaaf nama waan itti dhagee fayyadamu Rabbiin haa godhu. Subscribe, like, share walii godha. Salaamu alaikum warahmatullah.